isaaniif nuuf galchaa jennaa. Tansini Abbaan artist Hacaaluu Hundeessaa obbo Hundeessaa Boonsaa leenca dhale ilma isaanii goota kana nu gumaachan isaan ergaa isaanii nu dabarsuu abbaadhuma gootaa abbaadhuma qopheedhaa ilmi goota ta'ee dhalate ilmi kan abbaa dhaalumoo kan abbaa caalu jennaan Hacaaluun ilma abbaa caalu ta'ee dhalateera Oromoofis biyyaafis abbaansaa jireenya isaanii keessatti Ogaadenitti iddoo garaa garaatti duuluudhaan bara Haile Sillaasee fi bara Dargii biyya isaanii nama tajaajilaa turanidha. Yeroo hundaa abbaa koo Hundeessaa jechuun afaan Hacaaluu keessaan ba'u. Obbo Hundeessaan waa'ee ilma isaanii waan gabaabaa ergaa akka nu dabarsaniin isaaniin gara waltajjiitti affeera. Haati warraansaa obboleettiin keenya xinnoo dhiyoo waan deesseef of dadhabduudha waan taateef gadda cimaa keessa galteetti ergaa kana dabarfachuu hin dandeenye nuuf galchaa jenneerra. Abbaa isaan gara waltajjiitti isaaniin affeera. Nu koottaa. Yandu abiyako kanabatu angafa kota tan abotiko kanaya kota tan yako kanimo hawa kota harako ya biya wana yakembeko mucanko duga dibba samale wantin balle singiru kafami dibba tayo nage fadde duga wambe ko dubbate turban sati ajircha san dage wani yake umande ko namat wantin sinkaradu aniba yedi bedde wana fodun kabu mucako dabera wanti sinna garastani igni mucako ti akanati dangale akanable wakana kadada وقت وانما إن مجان كوكنا توس وقت أرجع تمن أرجيله وقنا كذا وقت نابوا وقنا كذا إني مجان كوتي أكنا قلنا تنافي أمر من جدًا والفادا